nagaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos iddoo jirtan marattu isiniif haa baay'atu. Dhaggeeffattoonnii fi hordoftoonni miidiyaa garaagaraatiin hordoftan waldaan ifa furmaata addunyaa damee Qarsaa guyyaa har'aa, guyyaa borii, guyyaa guutuu sagantaa konfiraansii hafuuraa qopheessitee waan jirtuuf namoonni hundumtuu naannoo kanatti kan argamtan hirmaattuu eebba kanaa akka taatan jaalala gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin affeerraa isiniif gooneerraa. Shaaloom. Shaaloom addunyaa maraa irratti kan argamtanii amma bakki itti argama keenyaa bulchiinsa magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Noonnoo iddoo Anfoo Qarsaa jedhamutti yoo ta'u guyyaa irraa kanaa waldaa ifa furmaata addunyaa keessatti sagantaan konfiraansii hafuuraa guddaan waan taasifamuuf kaleessa galgala irraa jalqabee tokko jedhee kan eegale yoo ta'u guyyaa irraa guyyaa guutuu akkasumas guyyaa boruu guyyaa guutuu kan itti fufu waan ta'eef namoonni naannaa kana jirtan dhuftanii eebba kanarraa qooda akka qabaattan maqaa gooftaa Yesuusiin waamicha keenya hafuuraa isinii goona. Sagantaa kanarratti warra dhukkubsataniif ni kadhatama, wangeelli mootummaa waaqayyoo humnaan ni lallabama, aangoon diinotaa ni sarbama, lubbuu haaraadhaaf waamichi ni taasifama. Irraa nafamu koottaatii eebba kanarraa qooda qabaadhaa. Yesuus Kiristoos gooftaa gooftotaatii, mootii moototaatii. Ameen. Namoonni addunyaa mararra jirtan hundumti keessaniyyuu konfiraansii hafuuraa waldaa ifa furmaata addunyaa damee Qarsaatti qopheeffamee waan jiruuf namoonni biyya garaagaraa jirtan hundumti keessanii irratti hirmaattanii eebba waaqayyoo akka hirmaattan isiniin jenna. Tajaajiltoonni kanarratti immoo nu tajaajilaniif ergamaa Maammoo Abdiisaa, Paaster Taaddasee Jaalataa, akkasuma hojjetaa wangeelaa Gammachuu, akkasuma faarfataa Kabbee, faarfattoonni garaagaraas waan ta'eef irratti argamaati. Guyyaa har'aa kaafnee sagantaan keenya sagantaa guddaa eebbaa kanarratti argamaa eebba waaqayyoo maqaa isiniin kennaa galatoomaa.